Yeroo isaan si cinqan maanatti himne yeroo dhufaatu. An beekaatiin jaljeessaniifuu kophaa isaa silaa ta'e wayyaa dhabu. Guyyaa dura isaan si dubbatan silaa naan. Leefi akkanatti ganda keessa calqannee dutti. Amma duba akkam haa ta'an? Ol baanee riskii takka takka alaalan waan. Riskii maalii? Oo saayoo yaati maali namni osuma as teenyu kiyyaan tokkos ni beektaa mi amma dur keeniyaa kute. Amma. Guyyuma shan osuma nuti akkana wanni ta'e jennu mucaan dheengadduma ol ba'ee dalagaa Suuzukii raddaatii eegalee kunoo amma qarshii 200 fi waan walitti qabate. Birrii naanaa. Sirraa akkam jaasa? Bareedaa hoo. Awwaan hunda lamma dabbee akkuma amala keetii xiyyaan tun sin dabarin. Awwa tun maana dabaruun qabdu. Hoo dhaabbadhu qashtii. Dhaabbadhu. Maali inni bareedda mana sun jennaan ni bobboon taasaati gizoo hundaa. Maal jechuu feeteeti? Maal jechuu feeteeti miti maali namni gizoo si dubbise gizoo hunda nama dubbistu baalaa jirsitu makkaraa gobarraa nama ilaaltee nama dabartan. Beekaati. Beekaati. Ati maali wanni gizee hunda na darafaa ooltu fas. Bareedina keetiin bareedina keetiifis lakka fagaan. A'aa waan na lakkaftuuf hin qabdu. Maal sababni? Nama laalii lakkafi. Akkam maali ati? Ammaa dhaga'i siifin hima ati foon kiyya dhiiga kiyya ni beekta saniifuu teessee alagaa hojii ati gisee teessee akkanatti inni isin ati anas si duru bareedaadha. Wanta akka namni dira hin jiru an fedhannaa kiyyaan si dura alagaa amnaa wanti hin jiru amma. Dhaabbadhu yaadi hayaa xiqqishoo. Ati illee deemaa yaadi gaafa feetis. Awwa deemta rakkummaa dhaabi alagaa alagaa inni cabsattaasa. Maali? Guddisa kecha. Si waan diibarati kecho. Amo. Hee. Ay nama lakkafuun ammaas Alagaa alagaa sinni ergee mana ta'e anaa feeti Oromoodha isaan nu ergu jira alagaadha maarree maali mana murii si qabatti xiyyaan ni ajoofti. Ittiin si ergee mi'a balleessa. Eh? Ittiin si ergee. Bakka agaa itti fakkaate gaa isii ጥፋት ከሆነ በቃ ይሄ አጥፍተሃል በቃ አጥፍተሃል በቃ እሷ እሷ እንዳሰበችው አጥፍተሃል። ደለጋቴት ይበርቱ ደለጋቴት የር nama lakkafuun ሲንጎርሱ ጅራ ሳይ አሁን እስኪ ምን አጠፋው ነው እዚህ ቦታ ብታጠፋም ባታጠፋም እኔ ምንም አላውቅም። ከስታቴ እንታ ካሁን በኋላ amma yoo daa dhuftu isiinuu karaa kana meeffattee jirtee mee Asumaan ol deema alti. kabalaanan akka irraa ibsuu takka laalta. Alagaa alagaa akkana nu godhe. Ay annan waan inni bakka alagaan kun ni Alagaa akkana nu alagaa sinna dur jira nas dur jira itti. si hojii taa'ee bakka nanaatti si direemi. Egaa ati amma isiin dhuftee akka akka lakkafuu bartee lakkafi jennaan maalti fakkaate isii bakka waan ati deemiti xiyyaa tan muriitti qabdu naan jette itti fakkaate dhiisee. Narraan dubbatu dubaati maali? Maaltu naan ga'an saan xiyyaan baadha muka si baadha. Dhaabbadhu eenyu alagaa minaan fayyadatu? Maali alagaa minaan fayyadatu? Awwa deema achi mee deemu waan fidu fidi deemu. Ati ana Deem fida aboo ati maali ati? ana wajjin. Ee Ana na dhoyitee mi? Eh, sinde, sinde. Hayyee ni agartaanaa yoo siin fidin. Sodaachistisa. Dhayii faraarraa እንደ በላት እንጂ nama nama meedaa maal fida deem fidi mee waan fiddu san ilaala. Oo maali namni akkana alagummaa kiyyaan agarsiisaan ga'anis. Namaan sii fida ምናምን jetti isa deemte. Alaginnateen haasa'aa taalloo. Oo ni qalladdi oo. Kafeete fiddee dhuftu maali? Asuma jirra nuti. Oo gabaraa si jijjiiran achirraa kiyyaan namaa isin fida dhumee ta'e baafanne achirraayis. Aboo waan inni sodaate. Aboo makalaa fi Eessa? Congrats mee. Maal siin jaa maal sirraa fedhan? Dhaga'i. Ati yeroo isaan si cinqan maanatti himne yeroo dhufaatu. An beekaatiin jaljeessaniifuu kophaa isaa silaa ta'e wayyaa dhabu. Guyyaa dura isaan si dubbatan silaa naan qabda. Kami mee mee? Kunoo isaan. Isaan lameeni? Hayobsa. Ati jettee jettee ati obboleettii ta'e kana cinqite. Naa miti kanaan kanaatti ergu jira. Kootu mee? Hoo tasaa kophaadha kootu. Kootu. Dhaga'i. Intalti tun obboleettii teeti. Lammii teeti, foon keeti, saba keeti. Bara sirna gadoodhaa san fuutanii qarree fi qeeroo olii baaftanii kaatanii akkasitti mootummaa guddaa hin jigu jedhame san humna takkaan taatanii cabsitaniiti jiiftan. Kanaafuu arraan tana deebitee ati alagaa wajjin obboleettii ta'e gizee dhaabbattee cinqitu maal si fakkaataati? Deebi'iiti dhaga'i farda abbaan dikeen darbate hambiti dhagaan darbattii jedhan. Arra booda si hime obboleettii ta'eeti alagaan si biratti ati yoo karaa kannite alagaanis cinqiti. Kanaafuu kana cufaatu badiin ta'eeti gurbaan alagaadhaa humaan goone. Arra booda immoo alagaadhaa kun yoo itti deebi'u ta'e dubbiin si qabdi. Kootu naas. Geechoo dhagayi. Intalti tun intala tiyya ta'uu hin beektu. Intala ta'e ta'a akka taate hin beektu. Hin beekne akkami ganduma kana dhalattee ganda kana guddattee akkamitti hin beekne tuffiidhaa bara akkana jechuun dhagayi. An arraan tana dhaqeetiin abbaa keetiif dura hima. Ammoo arra booda ol godhadheetiin laalettee si hime. Akkaan si godhuuf taa'u. Waa takka. Waa takka hin fiddu. Eh? Waa takka. Yaa'oo. Akkaan waa takka hin finne ni garta. Dura abbaa keetiif hin hima. San booda immoo torban dachittiin si gad dabarsaanii baalagee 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 faayidaa hin qabne. Narra keessa yaate deebistee natti ergitee mi qaallicha. Bakka gaa'oo an balleesseetiin jira kiyyaan na gorsee jira firraan kana walitti hin deebi'u. Ittiin deebi'u anaatti si erge guwaa dura. Eenyu? Michootti naatti si erge. Gorsumaatti erge gaanaa osoo tattaa jiru maal naan gatte akkana wal akka gorsee deemu lakka naan jenne. Deemtee lakkaafne hin jiru. Bakka gaa duba maali? An duraan soo gitaa'ee har'a soo gitaa'eeti. Nama akka keetii kana hojjan har'a taa'uun qabu duraan oolu. Bajiitii yaa waan soo gitaa'uun kiyya narra Maal jeetiin si gorsu jiraan? Kararra taa'e jeetiin si gorsu jira guwaa. Ati wanti kana gorsitu taariba maal maal naan jetta gizee miti yoo dibaafte nama lakkaa'uu barte deebii lakkaffii naan jette. Deemtee lakkaftee amma maal irra garagalchitaan kun jira. Siin ni erga geechoon ni erga hin jeen ammaa tunaan geen. Uummanni Oromoo hundi. Kutaa ka'uusaa. Arraan tana hundooti magaalaa Adiree Biyyoo keessatti meerraa usaa adaadeetiyya. Magaalaa Qonxarnurraan godhingaa. Aya hordoftoota sagantaa keenyaa arraan tana magaalaa Adaree Biyyootti argamna. Kanaafuu hawaasni ammaan tana asitti argitan cuftinu hawaasa uummata Oromootii fi artii Oromoodha jaalatu jechuudha. Isaan kun maaliif akka nu marsanii dhaabbatan? Har'a maaliif nu marsitan? Maaliif nu marsitan? Eenyu faa jaalattan? Eenyu jaalattan? Khatti aanoo! Khadiir Haramayaa! Ni jaalanna! Artii Oromoo guddisuudhaaf roga hundaanuu nuti itti fufnee jirra. Magaalaa cufaatu magaalaa Oromoo keessatti argamtu cufaatu keessa naannoonni artii guddisuudhaaf akkana mul'isaa jirra. Kanaafuu aartiin wajji guddisuudhaaf namoonni rafu jirtanis akka dammeexanis ni jenna. Jaalala uummanni nuu qabus argitanii jirtan. Jaalalti isaanii akka rooba baranaa kanatti bikka cufa ol ga'ee jira. Kanaafuu itti fufnaami. Itti fufnaa. Itti fufnaa. Diraamaa keenyoo. Wayi dhiifna. Artii Oromoo ni guddifna. Yoomiyyuu taanaan artiin Oromoo